har'a yoo waa tokko namni dhugaa dubbate የጥላቻ ንግግር kanammoo alagaatu jedha siniin fakkaatin oromoonis waanuma hin beekne ta'e የጥላቻ ንግግር miti dhugaa dubbachuun የጥላቻ ንግግር jedhama. Afrikaa utuu hin jedhamin dura maal jedhama ture? Afrikaan afaan laatiiniidha. Innaa utuu Afrikaan hin jedhamin dura kontinentiin kun maal jedhama ture beektuu? Mee namni history barate as keessa jira? Harka baas. Hin jiru namni history barate. Oh. Actually, kontinentiin kun utuu Afrikaan jedhamin dura Liban jedhama. Do you know this? Kana takka dhageessanii Liban jedhama. Katamaan Gondar amma katamaan Gondar. Katamaan sun kan keessa jirtu maqaa waradaa sana maal jedhama? Maal jedhama? Namni Gondar dhaqee beeku hin jedhu. Liban waradaa jedhama. Tigraay keessa Libantu jira. Affaar keessa Libantu jira. Oromiyaa keessa immoo lafi hunduu Liban. Yoo hin dubbiftan ta'e bilisummaan hin jiru kana beekaa. Namni hin dubbifne bilisoomuu hin danda'u. Maaliif Liban irraa geeddarame? Maqaa dhumti kontinentii kanaayyuu maaliif Liban irraa geeddarame? Inni jedhus waan isinitti yaadu amma isin ol guddataa jirtu miti waan bade barbaadaa yeroon isaa ga'eera waraabessi guyyaan yuusuutti ka'eera jedhamti Ali Birraa. Waan bade isintu barbaaduu qaba. Bara OPDO kana Amaariñaadhaan yaadaniitu afaan Oromootiin dubbatu. Garuu kan yaadan Amaariñaadhaan. Afaan Oromootiin Amaariñaadhaan yaadanii afaan Oromootiin dubbachuu. Plausibility structure afaanichaayyuu undermine godhaa jiru. Consciousness jechuun dammaqina. Isiniin jedhu miti dhugaadhaa dammaqxaniire. Nama of baruudhaaf tattaafatu jechuudha. Utuu of hin barin Oromoo baruun hin danda'amu, Oromummaa beekuun hin danda'amu. Dammaqina jechuun consciousness representing God. Why hirribaa dammaquu miti consciousness consciento afaan laatiinii irraa dhufa. Consciousness jechuun beekumsarraa ka'a. Eenyummaa Oromoo beekuudhaaf Oromoon tokko dura of beekuu qaba.